بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بلي الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرى إن شاء الله ربي فدي فيديو gabaabduu takka إن شاء الله waan dheengaddaa diin sadarkaa sadii qaba jennee turree gidduu tanatti xiqqoo adda dhaabbannee waan diin sadarkaa sadii qabaachuu isaa ibsinee turre, waliin laallee turre, sadarkaa sadeenuu lakkooynee turre. Sadarkaan sadeen tanaa fi tana jennee waliin laalle. Arramee sadarkaan sadeen takka islaamummaa jennee, insha Allah islaamummaadhaa jenne. Sadarkaan sadeenuu kullu martabatin lahaa arkaanuun jedhan. Sadarkaan sadeenuu arkaana qabdi, utubaa qabdi. Saniifuu arra kaduraa islaamummaadha jennee, islaamummaan utubaan isiin qabdu meeqa? Islaamummaan utubaan isiin qabdu takkaa'u arkaanni isiin qabdu meeqa? Islaamummaan waa meeqaan dhaabbatti isa juusan lakkoofna insha Allah. Akkani fannee viidiyoo tana akka laaltanii fixxaniin isin gaafadhaa, boodarra wanni isin feetan sanis jiraachuun in oolu beeka. Nashiidaanis boodarra ni jirti. Laaltaniituma fixxan, akka laaltanii fixxan illee abdiin qaba. Insha Allah arkaanni islaamummaan arkaana 5 qabdi. Kana akkuma isinuu beektanitti nama beekuufis yaadannoodha, kan beekneefis barnoota taha. Islaamummaan arkaana 5 qabdi. Arkaanni islaamummaadha 5. Shanan kaduraa tokko shahaadaadha. Kalammadaa salaata. Sadeessaan zakaadha. Afreessaan soomanaa. Shanaffaan hajjiidha. Kuma isinuu beektanii jechuudha. Kana namni rabbitti amane tokko waan kana beekuu qaba. Islaamummaan arkaana hangana qabdii beekuu qaba. Waa haga kanarraa takka yoo irrattee islaamummaan irruu akka ta'e beekuu qaba. Islaamummaan waa shanan kanarraa takka yoo irrattee, yoo irrise namni tokko jechuudha. Yoo irrise, 4 dalagee takka yoo irrise, islaamummaan irruudhaa jechuu beekuu qabaa jechuu namichi. Waa 2 horii wajjin wal qabattii, 3 ammoo horii wajjin waliin qabattu. Qabeenya wajjin wal qabattii jechuudha. Tayoo qabaatte gootu. Tayoo hin qabaanne yoo haftees rakkoon qabu, dhabaa waa waan dhabdeef jecha jechuudha. Kana kuni waa lameen horii wajjin walirra ra'u, zakaa fi hajjiidha jechuudha. Namni tokko yooniif qabaatee zakaa kafaluu baatee islaamummaan isaa duraa irruudha. Ammoo yoo qabaatee, yoo dhabee, kasilaa yoo qabaatu hannu yoo dhabe duraa irruun jedhamtu. Gaafni isiin irrattu gaafa qabaatee hannuu dhiisan irratti jechuudha. Hajjinis akkasuma gaafa qabaatee yoo dhaqin hafe irruu duraa taati jechuudha. Kanaafuu waa lameen horii qabeenyaa wajjin wal qabatu tana kana, waa sadeen kaan shahaadaa fi salaataa fi soommanni qabeenyaa wajjin waliin qabatu jechuudha. Dhabaa fi qabaataa hundarratti dirqama yeroo hundaa'u jechuudha. Kun kana. Arkaanni imaanni kan sadarkaa lammaffaadhaa imaana. Imaana, imaanni arkaana meeqa qaba? Utubaa meeqa qaba? Yoo jenne utubaa 6 qaba. Islaamummaan 5 qabdi. Imaanni utubaa 6 qabaa jechuudha. Utubaa 6 qaba. Jahan an tu'mina billaahi wa malaayikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhiri wa bil qadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Rabbitti amanuu, malaayikaa Rabbiitti amanuu, kitaabban Rabbiitti amanuu, rusultoota ergoota Rabbiitti amanuu, guyyaa akhiratti amanuu, Hamtuu fi toltuunis Rabbi biraa taati. Natti khayrii haa taatu, hamtuus haa taatu, Rabbi biraa qofaa natti taati malee ilma namaa biraa natti ta'uu hin dandeessu ja'anii amanuudha. Kan sadaffaa ihsaana janiin. Ihsaana jechuun akkuma dheengadda kana duratti hadiisa Jibriil beekamaa saniin laalletti wajjin jechuudha. Ihsaana jechuun maal jechuudha jennee ilaalle. Ihsaana jechuun an ta'budu Allaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Yoo ati kan agarre ta'e isaa si arka. Ihsaana jechuun kana. Inni kun jechuudha. Arkaanni Islaamaa san fakkaataa. Arkaanni Islaamaa utubaa 5 qabaa, iimaanni 6 qabaa, walitti 11. Ihsaanaa wajjin 12 janiin. Inni kun aqiidaa jedhama. Walitti aqiidaa jedhama. Diin jedhama. Hundi wanni Islaamummaa keessatti dalagamtu hundinuu asirraa damee qabdi. Facaati malee hundi kana jalatti walitti galaa jechuudha. Kanaafuu namni Rabbitti amane tokko isa kana beekuu qaba. Aqiidaan Islaamaa jedhama kun. Arkaanni 5 Islaamaatii fi arkaanni 6 iimaanaatii fi ihsaanaa wajjin walitti 12 ta'an. Isaan kun aqiidaa jedhaman. Aqiidaa Islaamaati jechuudha. Waan Islaamummaan irratti gad dhaabbattu. Waan namni tokko ittiin Rabbi gabbaru jechuudha. Isaanuma kanaatu diin jedhama. Isaanuma kanaatu inni waan inni hamma lakkoofne kun aqiidaa jedhama jara keenya. Aqiidaan Islaamaa meeqa hoo jenne 12. Warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu waan kana inshaa Allah fuulduraafis ganaa shahadaa irraatti deebinee shahadaan maal fakkaatti? Shahadaa jechuun maali? Akkamitti jedhamti? Maal faadha? Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jechuu ni masakkara. Yookaan ragaan baha. Muhammadis akka ergaa Rabbii ta'e ragaan bahaa jechuudha. Isaan kun maal maal akka fakkaatan insha Allah fuulduratti deebinee waliin ilaaluu dandeenya insha Allah. Kanaafuu kanaaf amma asumatti dhaabna yoo Rabbi je'ee mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu barsiifte jundaa kadurii wal addaa mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundii kadurii wal addaa akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii kadurii wal addaa. Rabbi Muhammad ergaa isa erge nutti nagayaa rahmanni haa jiraatu irratti bahaa seensa kulli addunyaa guututti hunda uumaa isaan jinni fiinsitti Islaamummaa isaan nu fide amantii isarraa qeeballee amanne Rabbitti qaamattis dibanne gadhuune garatti waan dhiqamee nurraa bahuumi kanatti lafan buutu firiin hongo lafirraa magarti. Lubbuu teenyarrasi jabdu nu biratti xiqqaa guddaan qabnu dullachaa dullatti nu magarte foonii fi lafee iddutti. Magarte walitti maaltu baasaa adda akka feetu qabdaa nu garsiifte jundii kadurii wal adda. Diinuma kanamni kabajaa tirkatu dhiiraa fi dubartii walitti laangatu namoota fi malee tabiraan bellatu kabarbaade kunoo hanurra laallatu dubartoota keenya laala akkatti uffatu wasaqaana jisni harkaan hin laangatu yaa urgaa gabata gabbaan irraa banatu. Abbuma kutata waan irraa kutatu hin jiru ka dhufe isaan wajjin qooddatu. Islaamummaatu akkana bareeda akka feetu qabda nu garsiifte jundii kaduriin wal adda akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii kaduriin wal adda mootii mootoowwanii sihi Rabbii guddaa yaa beekaa kalaqe bishaanii ibiddaa akka feetu qabdaa nu garsiifte jundii kadurii wal adda akka feetu qabdaatti gadhiifte jundii kadurii wal adda. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.